وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا. Waa gabaabduu dubbadha, share walii godha. Mucattii kalee waa dhuyde san, Alqaahiraa Nasri, kalimaa lama, sadi, afur, shan, daqiiqaa 15 mumkin. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا، أهلا أهلا أهلا. Oromoota jirtu, jirra. Share walii godha. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على كاتم الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد، أفضل الصلاة وأزكى التسليم، الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nagaa qabdu, jirtu, fayyaan keessan, aafiyaan badhee jirtan hundattu? Alhamdulillahi, nuti nagaa qabna, fayyaa qabna, jirra. Alhamdulillahi thumma alhamdulillah. Haa, ajaa'iba qabdanii, ajaa'iba qabdanii. Ganama bullee kaanu hundatti homa ajaa'ibatti kaana, ajaa'ib. Galgalatti homa ajaa'ibatti kaana, ganamatti waan ajaa'ibatti kaana, yeroo hunda homa ajaa'ibatti kaana. Ani waan naa galuu dide kana haga ammaa hin fahamin, naa hin galin. Warra galee qofattu naa ibsa. Aalama duniyaa illee hin galle isin Oromoo malee. Ana naan galle, addunyaa kaamilaa hin galle. Eh? Oromoo qofaa galte, warri Oromoo keessaa gale. Su'aal gaafii an gaafadhu. Aalamni duniyaa kun hin beeku, Oromoo qofattu beeka. Fil aalam Awurooppaan hin beektu, Asiyaan hin beektu, Afrikaan hin beektu, saba Oromoo qofattu beeka gaafii tana. Wallaahi gaafii isin deebiftan kana akka badhaasa itti argattan sila. Ani su'aalli isin gaafadhu. Namni addunyaa tanarratti jaalala oomishuun beekamu, weelluu jaalalaatiin beekamu, Hindiidha, ma'ruufa, beekamaadha. Garuu bifa jaalala kanaan beektu Hindiin tun, bifa jaalalti tun qabdu hin beektu. Bifa isii jaalalti tun gurraattiidha moo, adiidha moo, diimtuudha moo, magariisa moo, ka kororoksii nama obaaftu tun jaalala akkami ta Oromoo tuni? Ha! Ajaa'iba wallahi, shahiidee jedhan warri jaalalaaf du'e, shahiid fi sabilillah. Allah istagirabtukum, jaalaluma tana bifa isii himaamee isin jaalala akka isiin jirtu, diimtuu moo, gurraattii moo, boora moo, adiidha moo? Aalama duniyaa yeroo bira seennee laallu, Googilii yoo seennu, Yuutuubii yoo seennu, jawaaba kana Oromoo qofattu qaba. Jaalalarraa sila Rabbi takkuma gadi buuse jaalala ilma namaa ta Oromoo adda buuse. Adda bifti isii adda ta korodoksii fi fileesha nama obaaftu tun eessumaa baate, badhee kamii baate? Yaa Rabbii kiyya, yaa Rabbii kiyya, aalamni duniyaa tokkochi hin beeku jaalala tana. Ta Oromoo tun eessaa baate? Gaafii kana ka ani deebisu isin gaafadhe ammoo in deebisa. Akka itti deebisu ana beeka. Ha, eessa bifti isii akkam isin? Gaaffii matana deebii isii deebisa. Bifa jaalala diimtuu moo, gurraattii moo, boora moo, adii moo? Aalamni duniyaa bifa isiin beeku, isin bifa beeytan. Wannummaan isin bifa beeytan ta halkanii namatti dhuftee, guyyaan namatti dhuftee, nama dhiiraa humaddii dhabaniif kororoksitti nama darbitu tun, fileeshatti nama darbitu tun, wamaa addirraa kun jaalala akkanaa tana. Ha, jaalalli tun eessaa baate yoo jedhee fakkaatu ta Oromoo tun? Allah, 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 Allah. Mee Oromummaan deebisaa. Mee jaalala teessan tana deebisaa. Mee jaalala teessan ta waan biraa fakkaattu tana. Ani في العالم، في العالم، في عالم الدنيا qarnii 21 jedhu keessa nama birriin jaalala bitun agarre. Maali shamarri akkanaa? Shamarri Oromoo tun hadaaraa addunyaatiin adda. Nama birriin jaalala bitun agarre. Waliin jiraanna jedheeni mallaqa ufii dalaydu itti kennitee, inni dhugee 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 guyyaa isin dalagaa dhabdee badu kana mallaqaan bitanii jaalala. Sila mallaqaan waan qaban mara itti fixatanii eegasii jaalalattu maraache jedhan. Akkamitti isin dhibde isin dubbiin tun? No, I know, sirrii miti. Birrii itti fixatan jedhi, si fuudha jedhaanii bar, si fuudha jedhaanii bar. Haga mijjeeffannu ammoo zinaa walitti goona jedhaanii bar. Haga mijjeeffannu, my friend, waliin jiraanna jedhaan. Haga nutti toltu qasrii qabannee, cidha addaa, makiinaa meeqa kireessinee jedhaanii bar. Isin gowwittiin tiyyata haxaayaa baate jiw giw jiw giw. Friend, waynarraa beeloyte jettiin. Inni ammoo ija akkana godhe, sirraan beeloyne, lafeetii waattu jira jedhaanii bar. Jaalala birriin bitan Oromoo saba shamaruma Oromoo irraa argan. Birrii birrii dalagattuun jaalala bittee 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 jaalalli kasaaratti naynaan maraatte. Jaalalli birrii nama maraachee, jaalalli ammoo dhugaa wal jaalatan nama maraachu. Aalama duniyaa ka Oromoo qofa argine kana. تعرفون جيدا هذه وانا سنين جرو كان فهمها. Dubartiin ka dalaydu zinaan dalaydu jaalalaan bita jettee zinaan bittu, la, I know, huduuda Rabbiitii baatee bittu. Ha, zinaan bittu. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. Zinaan bittu, barri ufii dalagattu qaama isiitiin bittu, qaama dhiiraatiin bittu jechuudha. Zinaan bitti, zinaa Rabbiin haraama godheen bitti. Wayta qabaleen girmichi nyaatee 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 waggaa 5 6 dha'e isii xallaze, du'aayii godhi sheekaa, deebi'anii kororoksii dhuyde jedhan. Taj kallu wallu wayta huduuda Rabbiin cabsinaa jenneen dhimma kuree bade. Ani haadhu, ani haadhu ku lafichooti bade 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 maa yanfa. Ani waan akkanaa kana arrifadhu. Kororoksii dhuge, filasha dhuge, wish dakalanii ana fi shu'uun haadaa. Zinaan haraama. Zinaa mallaqa keessaniin hin bitinaa. Waggaa 5 6 zinaan fayyadamtanii wayta Rabbiin isinitti ka'ee isin gansiise filasha dhuydanii sheeka du'aayii godhaa ka jettan kun maa indana. Sheeka qabale akkasii warra wannaa soqadhaa. Dhugan filasha jaalalli haa fayyisu yookiin Rabbitti haa ta'uu deebi'ani. Okay? Hin fahamtan na fakkaate dubbii an jedhu kan. Jaalaluma eega ka Rabbii didan jaalalli haa fayyisu. Jaalalli bifa isaan beekanii mi doktora jaalalaa bira haa deemanii. Fahamtanii? Ani في العالم، في عالم الدنيا shamara Oromoo, shamara Itoophiyaa malee nama birriin dhiira bitu nagarre an. ما رأيت قط طول عمري. Birrii ufi dhiirattu shamara harkisa. Xabii'aa addunyaa irratti dhiirattu shamara harkisa. Birrii dalaydee ha Okay, birrii dalayde, birrii wayta dalayde, namicha abbaan beeyne, ardaan beeyne, gosan beeyne nyaachifte. Jaalalaa bar hin nyaachifti. Ji'an dalaydeemi, 200, 3000 fiddee dhufteemi. Biiraan asi, laslaasaan asi, laqlaaqaan as asi, fitfitiin as asi, nashaaxaa itti naqee, shayxaanni birri macaq ayyichoo ka'i birrii fin'ee jedhaan. Eega isii waggaa 5 dalaydee macaq kana godhanii jedhan, birrii santu maraache. Jaalalli nama maraachu. Qabadhaa birrii teessa. Wayita isin hin jennu, yaa samad fiqirii hojjaan dhaaba jettan, kuni qaallichi faaraa jettan. Fiqiriin kororoksii nama obaasu eessaa bahe? Birriidha malee. Si nutti bayaan maayan fa'a. Oromoo fahami, dubartiin Oromoo fahami, jaalalti birriin bitamtu hin jirtu. Dhagaysitti himaa, yoo hin beekin nama dhiira waliin jiraattu tokko haraamaan Rabbi si qaba. Akka itti si qabuttillee si qabu, si qaba jedhu. Yoo kanarraa uf tiisuu hin danda'in, haraama kanarraa, badii kanarraa uf tiisuu hin danda'in, maal dalayda? Birrii ittiin kennimmee dhiira kana. Yoo dhugaan kasi birrii kee warruma keetitti ergi, guyyaa 2 si wajjiin hin oolu innu. Jaalala kijiba. Birrii kee ittiin kennimmee, guyyaa 2 ay fidi siin jedhee dhabnaan bade. An ajaa'iban na ajaa'ibsiisa moo, anuma nama dhiira jedhee manuma ciisee dubartima nyaatee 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 nyaatee, qolomata baasee suufaan deemu, uffataan deemu kana qolomata baasee dubartima nyaataa bar. Ay, isin haa dhabu. Maal isinii goona silanu? Nuti haraamaa isinii yoo jennu, sheekotiin faaraadhaa jetti. Waan takka hin beektu sheekotiin tun, maal beektu? An amma madarasaa jaalalaa maastireet digirii isinin eebbisa yoo barbaaddan. Baarinnati amiti. Nu hadaaraa jaalalaa maal akka inni ta'e beekna. Isin ammoo akkuma biyyaa dhuftaniin my friend, lubbuu, qananii qananiite, kaachin qananiite, kororoks filesh birrittu nama obaasa malee jaalalli hin jiru ka nama obaasu. Ijoolleen takkaa televizyiinaan argin filima Hindii ilaaltee, filima Hindii katabaaf bishaan dhuydu kororoksii fakkaatee jaalala jettee, isiyyuun ajjeefna jettee dhuydii bar. Takkaa televizyiinaan argin kubbaayyaa mararra suuraa isaa gootee, suufa matarratti suufa gooteen, abbo imbiraatoora addunyaa kana ka biyya bilisoomse kana, kubbaayyaan suuraa isaati, shaamiziin suuraa isaati, mallayyoon suuraa isaati, duuydi suuraa isaati, fuuldurri suuraa isaati, kopheen suuraa isaati. Ee, banni jaalalaan maraatti abbo. Wamaa adraakum jaalala teessan shokolaataa tana ta jogiraafii addunyaarra hin jirre, jaalala teessan ta hadaaraa addunyaarra hin jirre, salphattuu Rabbi biraatii fi salphattuu hawaasa biraa. Na dhaqqabaan maayan fa'a. Ani rifadhu waan akkanaa kana. Sheeka rifattuu maali? Wamaa adraakum waggaa 100, waggaa 50, waggaa 20, waggaa 10 da'waa godhee jecha Rabbii kan fudhatiin isii kororoksii dhuydeef hin rifadhu an. Wamaa adraakum jibbiin tiyya tana garaallee na nyaattu an. Okay, akkaan fahamtan waan ani isiniin jedhu kan garaallee na nyaattu an. Kefyaan kijiba yaatan, walitti baatan, walitti baatan, huduuda Rabbii cabsitanii. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون gadi deeme, والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. ور ربي مال نقول أجري زنا دلقوري فداني. I know, I know. Kan taatu ayi abbaan fedhe isin haa kadhatu. Kororoksii dhuydee miti, filasha dhuydee washta kalanii fi shu'unaata hirrifattuuf. Ati hirrifattuuf nama Rabbii ufiiti hirrifanne, shamara Rabbii ufiiti hirrifanne, ka qaama ufii mallaqaan gurgurtu dalaydee, friendii qaba jettee mucaa haadhaa fi ardaa isaan beeyne nyaachiftu. Waggaa 5 da'waa itti godhee ka kiyya fudhatin isaa ji'a 2 waliin jiraatte, friendii jettee kubbaayyaa marar laxxafatte. Innummaan haa fayyisu, du'aayii jette as yaate. Takka wayita itti himan hin didde. Takkattu as baanaan sheekotiin du'aayii, sheekotiin amaamamaa dirbitee du'aayii majaraatiif teetti. Yaa Rabbi fayyisi, kororoksiisan garaarari, yaa Rabbi filasha garaarari. Washee jedhu. Kallu wal waadaa. Abbaan fedhe nuti dhimma biraa qabna, kororoksii wajjin qabsoo hin qabnu. Abbaan yoo ofii barbaadate kororoksitti wayi mana itti dhufee na dhugisiin jedhe. Abbaan yoo ofii barbaadatee kororoksii dhuge haa dhugu. Kororoksiin nagayaan taa'a. Toobaan miicanna, huccuun miicanna. Wanni faranjiin dalaydee huccuun haa miicattuufi malee macureen haa miicuufi miti. Wamaa adraakum. Mana yaalaa san geessa dhiqamaa jira. Lashii qabdi. Jaalala maraacha jaalala gidu. Hay jaalala, hay jaalala, hay jaalala Oromoo. Wallaahi laatu. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, alhamdulillah. Ka Rabbiin saba kanarraa na godhe, alhamdulillah. Jaalala maraacha jette moo jaalala kororoksii obaase. Banne, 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 banne. A'uuzu billah. Maaluma nyaattan isin? Jaalalli keessan ka addaa kun, ka aalamaan addunyaan addaa kun, nyaannummaan isin nyaattanii jaalala akkana isin kaase kun kaminni? Waluma beeynaa, qorsoo boqqoollootii fi maalii fixnee biyyaa yaane. Ni'imammaan isin nyaattanii jaalalli hirriba isin dhoggee harma badhee yaaftanii isin godhu maali isin? Dubartiin addunyaa marti nagaa qabdi. Warri abbaan isaa guyyarraa special ganamaa galgala itti fidu, laal nyaata akkam nyaatu, nyaata akkam dhugu laal. Nyaata 1000n 20,000 yeroo takka nyaatee bahu nagaa qaba. Keessanummaan ka qixxaa kun akkamitti dadhabsiise jaalalli, yaa Rabbi? Keessanummaan ka qorsoo kun akkamitti dadhabsiise? Biiraa lama dhuynaan jaalalli itti ka'e, peepsii dhuynaan jaalalli itti ka'e, beeloynaan jaalalli itti ka'e. Jaalallummaan keessarraa haan qabu yeroo takka. Namni lubbuu ufii baase min ahli naar, warra ibiddarraa. Shahiidee maali shahiidee jettan? Warri dagame, warri sammuun isaa isa dayde, warri yeroo gorsa itti himan gorsa namaa hin fudhanne, warri jaalala mallaqaan kararra deemee bitatu wilii salphata. Kun kororoksiimi ta dhuftu filasha. Filasha jechuun homaa adaraa kun firasha waan inni macuree godhu. Masrii dhiisi, mustashfaan Jarmanii hin danda'u. Qabadhaa, birrii teessa walitti qabadhaa. Bakka seeraa deema, heeruma, zinaa dhiisa, kororoksi irraa fagaadhaa, filasha irraa fagaadhaa. Tafahamuuna walaa tafahamuuna lugaa China Oromiffa international lugaa isinitti haasa'utti jiran. Wal affeeran Facebook irra taa'anii jaalala jedhanii. Jaalalli akkam si godhe? Ka isaa kun akkana na godhe, garam si deebise? Garana gara na galche, gara soo asiinillee ayna deebise, achiinillee ayna deebise, aalama keessa hin jiru jedhe. Yoo jaalalli sun waa eegasi jaalalli sun kororoksii oba suunatti bayaani bade. I know hin jiru wanni akkana. Rabbiin natti bayaa jedhiin. Ani hin rifannelle, wallaahi wallaahi hin rifanne, hin rifanne. Maa rifadha ani? Ani zinaan haraama jedhee, laa haraamaa miti halaala jedhee huduuda Rabbii nama cabse an abbaan fedhe. Amma wallaahi waan istigraaba natti ta'u takkatti rifadhe qaba. Oromoo ka isinitti himin, nama maqaan isaa guddaa, maqaan dhawa, nama maqaan isaa guddaa, sahaabaa rasuulaa kennatti sallallahu alaihi wasallam imbiraatoora ture, maqaa kana baatee nama zinaa dalaguttu na salphe. Wallaahi billaahi san rifadhe. Maqaa kana hagana ga'u kana baatee, maqaa guddaa, maqaa sadarkaa qabu kana zinaa dalaguttu na rifachiise. Intalti abbaan qabdu, haadhan qabdu, mucaa dhukkeen irraa kaatee Masrii seene yookiin Yaman seene, badhema seene seene guyyama agarteef, mucaa saantimii 2 kiisa hin jirre, surree ciccittuu faashina jedhanii duraan ciranii duubaan ciranii paantii qofattu jalaa mul'ata, kanuma laaltee mataa inni akkana goggodhu kana laallaan jeelii itti bittee akkanuma foffooya, gurra irraa hin salaatu, isuma fooya, garanatti fooya, garasitti fooya, jala hin jiru. Kuni fooyee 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 samaawaatatti dhaame. Kuni ka galeefi, kuni ka galeef. Qululluun akka kiyyaa kun ammoo faaraadha isin biratti. Wamaa adaraakum nama isin faaraa jettanii yoo akkanatti fooyin, akkanatti fooyaa ballaalila as keessa waan jiru jeelii asitti sabatee keessa isaa jiru osoo dhiqani wamaa addirraakum wamaa biran ciisan, akkanuma fooyee fooyee fooyee. Habiibattiin tiyya wan nama guurtee itti fiddi mallaqa. Egasii wayita inni birriin lash jedhe inni taraa kororoks. Dhaqqaba shamarran Oromoo, saba kootiif isin gorsaan, saba kootiif isin gorsa, uf dhaqqaba. Birrii teessan gara argitanitti gadi hin naqinaa. Seeraan walitti heerumaa, wal waliin nyaadhaa. Maal gootanii waggaa 5 ifaajjanii jismii keessanitti taphattan? Haa? Waan Rabbiin irraa isin seeretti maa deemtan? Jaalalaa miti kuni. Haga ammaa kan fahamin birrii waliin nyaatanii waggaa 5f inni gate santu kororoksii obaasa. Aalama keessa hin jiru jaalalli mallaqaan bitan. Sini immoo Hindii keessa Akshay Kumar jedhaniini sheekotii filima laaltii jettii miiree illaalla'ee ana hur waan laalu keessatti Akshay Kumar jedhaniini filima Hindiitii bar kun filima xabii'i. Gowwaan kenna ammoo laaleetuma dhugama see'ooma san dalaguuf deema. Jaalala bita jedhee ka'ee beeyta, mallaqa guuree, baankii keessaa guuree guuree ka'e. Akshay Kumar mallaqa yoo inni bitu intala takka bareedan argaa, 100,000, 50,000 itti kenna. "I love you" jetteeni 50,000 fudhattee tarti. "I love you" naan jette, "I love you" naan jette, sanumaan maraata. Sun biraa tarti jedhe. Ta biraalleen dhufaa 50,000 itti kenna, "I love you" jettiin, "I love you" naan jette, "I love you" naan jette, sanumaan maraate. Filima kun. Eegas osoma inni akkasitti taa'u Amitaa Baachan itti dhufe. "Maal taate?" jedheen. Akshay Kumar "Jaalala bita jedhee martu 'I love you' naan jettee tarte, birri harkaan qabu fixadhe." Jaalaluma birriin bitan eessaa argite, Akshay? Salphataa salphadhu. Kottu anassi mul'isa akka jaalalaa jedhee birrii malee walitti makaman jechuu, mallaqa malee halaalaan. Namni birriif barbaadu intala takka jaalalaa miti. Aakira isii kororoksii obaasuuf. Wallahi bifa kana Rabbiin isinitti kennee. Oromoo shamarri, dhagayi waan jedhe gaazexanyaa Aljaziiraa tokko wayita tokko Finfinnee dhaqee. Ana ammoo ittiin boone dubbii san beeytanii. "هذا عاصمة أوروبيا في أديس أبابا" jedhe. "قارة السمراء" jedhe. "هذا رقصة الليلية للإثيوبيين" jedhe. "وإن مرض الإيدز يهدد حياتهم" jedhe. Ummata akkana babbareedu kana dhukkubni eedsii lafarraa fixuuf itti dhaadata jedhe. Abbo, isin bifa keessan kanaan bar akka Afrikatti tokko waamamtanii Araba caala isintu bareeda. Wallaahi osoo qananii qabaattan أنتم أجمل الناس في العالم، ولكن mallaqaan uf sharaashartanii baddan. وما أدراكم sharsharuu teessan tan. Gaanaan ummata laal akkana gurraacha'u, Janub Suudaan, Kongo Dimokiraasiyaa, Afrikiya Luustaa, South Africa, ummanni funyaan isaa akkana jijjiru shamarran ta'e osoo gara keenya dhuftee nu fuune bilisa taatee jiraatti. Bilisa waa takka irraa agartu. Isin bifa isin bareechisee dalagaa maa isin fokkise? Ha, bifuma isin bareechisee dalagaa maa isin fokkise? Isin shamara Oromoo isin hin bareeddanii bar, bareeduma keessan isin hin beeytanii, nutu beeka. Ha, malikni isinif fuudha, والله العظيم, bifa keessaniin تعرفون، ولكن dalagaa keessantu fokkataa, kanaaf isin fuudhuu dide. Maaltu girmaa karaa deemu kororossii dhugee jahannamiin seena karaa deemu kun ka karaa deemu maal abbaa? أستغفر الله. والله العظيم natti bayaa, natti baya. Wallaahi Rabbi isin haa qarqaaru. Rabbiin tokkochi, Rabbiin tokkochi. Dalagaa teessan tana, Oromo, wallaahi dalagaa teessan tana Rabbummaan haa tolchu malee har'arraa qabdanii. Shamarri nagahaa, shamarri haadha qabdu, shamarri abbaa qabdu, shamarri abbaa qabdu, shamarri haadha qabdu, shamarri obboleessa qabdu, haga nikaaya hidhattutti birrii teen balleessin, haga nikaaya hidhattutti birrii teen kennin. Yoo lakki hin ta'u, ani friend malee hin jiraadhu jette, kororoksii yoo dhoyde, du'aayi nutti as hin deebisin, hin goonu. Du'aayi ani hin godhuuf hagana. Okay, Waan dubbadhu kana saraahaa dubbadha. Mujaamalaa takka malee. Waan dubbadhu kana saba kootiif dubbadha. Shamaree teennaaf dubbadha ani. Ta'an baan gorsuu ju'an. Okay? Allahu Akbar. Jaalalti akkanaa hin jirtu Oromoo. Jaalalti birriin shamarri bittu hin jirtu. Hin jirtu, hin jirtu. Maaltu isin miskiina eessaa baaftan teknooloojii akkanaa kana? Aalama keessa oolchaa addunyaan isinii haa agartu. Jaalala mallaqaan bitan ta'anii. Wallaahi laziim. Qormaata keessa naquu qaba. Ammoo ummata jaalala kana oomishee waan jaalalaa kana dubbatu jaalala akka isin dalaydanii kana shunxatu intarpoolitti beeksifnee qabamuu qabdi. Akkamitti kororoksii namni dhuguu danda'a jaalalli sadarkaa kana maraan namaan gahe. Dalagaa teessa immoo. Gariin ammoo waa itti dalaydiyyuu akkuma isiin jaalaltee birrima sana ifittu. Waa itti dalaysiifti jedha wallahi. Waan adda addaa itti dalaysiiftee calawwa calawwa calaw. Meeqa dalayde 2000 dalage as fidi kaa. Inni maa waa ofiifaa jedhe qaqaqe. Halaala haraamaan hin jiru. Dhahi gadi abbaa. Ima dhugaa bara abbaa. Wayita 15 ga'u laafaan kun garaan isaa kaawwamaa adiraa ka garaa isaa suufamee qattu itti ta'a. Ka duraan mitira 2 godhatu mitira 4tti tare abbo. Ka mitira 2 godhatu duraan gosoota ofi konkolaataa arabnillee. Ka duraan mitira 2 godhatu mitira 10tti tare garaan. Hin dhuge ka. Ima dhugaa bargadi. Wallaahi alazim. Ay jaalala akkanaa tana. Isiin ammoo inni gabbatee gara biraa badee ta biraa soqa ta birrii qabdu. Isiin kororoksii dhuydi. Hay zamana kana zamana Oromoo kana wallaahi dalagaa Oromoo tana. Wallaahi ajaa'iba qabdan. Ajaa'iba rabbii kana ajaa'iba kana hin jedhamu. Kana sabni koo Oromoon jaalalli mallaqaan bitamu hin jiru. Jaalala mallaqaan bittan jettanii dhiira huduuda rabbii itti baatanii warri rabbi maal na godha zinaa dalagaa jedhu wallaahi kanaa rifattanii wallaahi osoo hin jedhu dhiisama. Warri maal rabbi na godhan zinaa dalagaa jedhu rifadhaani wallaahi hin rifadhu summa wallaah keef rifadhaafan zinaan haraama. Fahamtanii mi? Amma jecha kiyya kana akkam fahamtan? Akkam fahamtan jecha kiyya kana? Kororoksirraa uf eegaa. Fileesharraa uf eegaa. Tafhamuun walaa maa tafhamuun? Ha? Kororoksirraa uf eegaa, fileesharraa uf eegaa, kanarraa uf eeguun zinarraa uf eeguu. Zinaan haraama. Maal jetti beektaa? Awwala mee wallaallaa dandeettii wallaallee booda wal nikaa hidhanna jedhanii bar. Dandeettii wallaalanii bar dandee. Hay dalagaa teessan tana wallaahi dalagaa gadi baasanii hin dubbanne. Eegasii ammoo kororoksii dhuydanii filasha dhuydanii uuu natti bayaa natti bayaa ani isinitti hin bahu osoo achi jiraadhe. Maa yanfa? Sila qoy harma xurumbitee kanatti dhaabattee miidiyaa koottu koottu haraama na dalagi jetteeni eegasii wanni haraama dalage filasha dhuydee si dhufaan. Maafi maafi akkuma nama akka keetii barbaadadhu warra harma wannaa godhu walii iyya. Zamana zamana Oromoon marti filaasha kororoksii dhuynee rakkannee maraannee waan dubbannu wallaallee filasha dhuynee kororoksii nuyyuu maraataadha. Wilii maraataan biraa as bayaa kororoksii ofirratti edaa. Rabbi isin haa qajeelchu ilalliqaa waan an isiniin jedhe kana fahama birrii teessan qabadha. Guyyaa 5 yoo ittiin kennin warri jaalala birriin bitu sun hin bada. Birrii teessan warratti ergadha. Haraaman dalagina. Rabbi irraa fagaadha. Yoo kororoksii dhuydanii deemtan daarul aakiraa shahiidee miti. Shahiidee shahiidee miti. Ilaanaar. Argitanii? Gara ibiddaa. Jaalala ibiddatti isin darbu maal gootan? Namticha jihaadee laqaallaqee laqaallaqee zamana rasuulaa keessa sallallahu alaihi wasallam kuffaara kana olii gadi naqee olii gadi naqee olii gadi naqee olii gadi naqee qaarqaaree yaa rasuulallahi jetteen sahabaanti dhufte. Ah, kun ima shajaa'a balleen cahaati teette. Isumatti hojjaan nu galchee baraadha lola har'aa kana. Laqaallaqee bara. Huwa min ahli naar jedheen rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa min ahli naar, warra ibiddarraayyi jedheen. Akkamitti rasuulli rabbi akkana jedha? Nama akkanatti lubbuu ufii kennee karaa jihaadaa keessatti qabsoo keessatti lole. Akkamitti rasuulli aalamaa akkana jedhe sallallahu alaihi wasallam jettee sahaabaan fakkaartee isuma jala deemte. Waytuma kana seeyfii wayiitiin kadhayame arge. Laaluma san qabachuu dadhabee uf ajjeese lubbuu. Laaluma seeyfiin madeesse san uf qabuu dadhabee lubbuu uf ajjeese. Okay? وهو من أهل النار. Namni lubbuu ofii baase shahiideemi. Wallaahi ladiim na kolfisiiftanii, namni jaalalaan du'e shahiidee jettanii. Wallahi Oromoo tana, wallaahi ladiim hadiisuma isin baaftu kana guyyaa jaalalaan namni du'e shahiideedha. من مات على الحب فهو شهيد. Hadiisa ajaa'ibaati. Hadiisa Maayikil Jaaksanii bar kun hadiisa rasuulaatiimi. Wallaahi gabayaa nu gootanii gara waan dubbannuun hin qabnu. Gabayaa guyyarraa gabayama fiddani. Amma boroiftaan fileeshatti tartanii saniin booda waan isin fida bittu walitti beeka. Akkasii dhaabbi isin haa jabeessu. Yoo zannii natti baddanillee, haga isin jaaladhu isin dubbise, haga isin jaaladhuuf dubbadhe malee namni waallee naan godhu waallee nan godhu. Saba kootii dubbachuun dirqama kooti, rakkina isaaniitiif dubbachuun dirqama kooti, kanaaf dubbadhe. Shamareen teenna, bifa keessaniin boona, bifa keessaniin boona, isin babbareedduudha. Dhiirri tokko fokkataadha, ati hin heerumtu siin jedhee si nyaata. Akkasii miti. Ati Zaambiyaa miti, ati Koongoo miti, ati Afrikaa Lustaa miti, South Afrikaa miti, Junub Suudaanii miti. Ati qaarratu samaraa, qaarratu samaraa, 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 ummata magaala babbareeda, bifa nabiyyallaahi Muusaa qabdan. Okay, bifa nabiyyallaahi Muusaa qabdan, magaala mataa yuubaa kanaan yoo hin boonin maaluma isinii godharee kanaa ol? Amma mee babbareeda isin. Yoo isin uf kabajjan, sadarkaan uf eeydan, yoona takka takkaan isin fuute, osoo wallaahi billaahi isin olii gad jechuu baattanii teettanii takka takkaan heerumtan, yoona girmaan asis zinaa dalagu, asis zinaa dalagu, maal godhaa isin fuudha? Shabaabni asis zinaa dalaga, asis zinaa dalaga, waan itti qabbaneeffatu eega arge maal godhaa isin fuudha? Osoo isin qaama keessan tiisitanii kabajaan sujuuda godhee isin fuudha. Sujuud yoo ati rabbii gadi sujuuda naa godhi jettee, sujuuda sii godha. Walaakin sitti uf rakaseesse. Rakasa akka horii yoo ati uf goote, horii horii kuunillee sa'a takkatti jala mirgoota 100ttu fiiga, kormi tokko fiiga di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 . Yoo ati akkas uf goote maal sii gooti girmaadhaan? Kanatti hin qabbaneeffatti, jiruu ufii akkanumatti hirribaan oofti, birrii dalaydee itti fidde, jiruu ufii akkana oofti. Ati ammoo bifa kee kana ittiin hin boontee seeraan hin heerumtu, seeraan hin heerumtu. Ila shamarran arabaa tana isinitti himu. Shamarran arabaa tan amma bifti isii diddiimtu jedha, bifti isii diddiimtu jedha, walaakin wallaahi isin hin geettu. Akkam jettan? Isin burustii nyaatti, maal nyaatti, nyaanni afaaniin bu'u. Wayitaati amma feetee karaa deemtuun waan qoonqoo malee waan barumsaa raawwatu. عشاء ايش نتعشى؟ غداء ايش اليوم؟ فطور ايش اليوم؟ سوي لنا حاجة كذا، سوي لنا فعلة كذا، فسفازaa dubbiiti wallah. Walaakin uf eegaa, uf kabajaa, uf kabajaa, sadarkaa ufitti godhaa. Bu'aa nama arrabarraa namalleen arrabsinaa. Naman arrabsinaa, haadha namaan arrabsinaa, abbaa namaan arrabsinaa. Kun saayikoloojii du'aadha, aalama keessa hin jirre. Namaa wal dhabdeef abbee ka akkanaa, haatee ka akkanaa, maalii ka akkanaa, du'aadha isin, saayikoloojii du'a. Nama ra'ayi irratti wal dhabuun sirriidha. Waldhabbii ra'ayii godhachuun namni sirriidha. An amma ra'ayii ufi kiyya nama biraa tahammalchiisuu hin danda'u. Walaakin akkam ra'ayii kiyya fudhachuu dhabe jedhee haadhaa fi abbaa maalii maalii arrabsuu? No. No. Haadhan tuqin, abbaan tuqin, isan tuqin, ra'ayii wal amansiisi. Dandeettaa ra'ayii kenniif, dadhabda as-sukuutu awla. Ama tadruuna haadha kana fahamtanii barattanii kana barumsatti gahuuf isinii qarnii meeqa keessa jirtan. Nama haati akkana haa taatu jedhu, abbee akkana haa taatu jedhu, maali akkana godhu, innaatin akkan. Oromoon duraan isinii himaa, caqasa. Oromoon duraan, wallaahi dhugaa isinin jedha. Magaalaa roo magaalota wayita dhaynu innaatin libdaa jechuun, astaghfirullahi, jecha kana ani hin jenne, dhagaa. Xabii'aadha, namni hin fahamu. Haatee akkana haa taatu yoo haatee akkana godhi yoo jedhan si gorra'an. Afaan Oromootiin. Afaan Oromoo kun sadarkaa qaba, faaya qaba. Wallaahi amma ammoo as baate haatee akkana godha, abbee akkana godha, si akkana godha, bi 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 ki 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 ki. Kana dhaabi, saayikoloojii uumaa du'a. Nama raa'ii waliin mari'adhu. Bakka inni dhaabatutti waliin mari'adhu. Walaa biltsiginnaa qarqaare maalii jedhee ra'ayiin. Jaahilli hoo ra'ayii kana keessaa yoo ba'e abbee arrabsa, siin arrabsa, maaliin faayidaan ati gootu, maasiyaan ati guurattu maal? Maasiyaan ati guurattu maal? Ani mootummaa Itoophiyaa ni jeeqa, waan jeequun qaba. Ee, waan jeequun qaba, ani ra'ayii kiyya kunan jeequ irratti jechuudha. Abbaa isaa arrabsuun, haadha isaa arrabsuu maaltu naan gayan? Eessuma isaa arrabsuu maaltu naan gayan? Ra'ayiidha kun, baradhaa. الرأي والرأي الآخر، حرية التعبير waan jedhamu jira. Kanneen hin fahamtan ilaa yoomil qiyaama kororoksitti deebi'aa. Lammata baala geedhan har'a malee kororoksii takka akka isin biratti hin agarre, filasha kororoksii waan adda addaa. Eegasii sheekaan du'aayii godhaa godhaa, an keessa hin jiru, an du'aayii hin godhu. Nama zinaa dalagee kororoksii dhugumo, abadal abad, ani niyyama sanuu hin qabu. Waan kororoksii dhuydee du'aayii godhaa fi badhee sanuu hin jiru. Miskiina shamara birrii ta'e qabadhu, misoomsi, biyya tee keessatti guddifadhu, saba kee wajjin dhaabadhu, abbee wajjin dhaabadhu, haatee wajjin dhaabadhu, rakkataa wajjin dhaabadhu, masjida wajjin dhaabadhu. Hin fahamtanii yeroo akkana isin hin jedhu kan yoo kanaan hin fahamin bolliiviin an dhufuun afaan Chaayinaati. Walla afaan Oromoon fahamtan yeroo isin himan cinkan cuncan cinca kana fahamtan. Ila liqaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.